Maa usta? Haguu jira, haguu nama agartee nati galee waan leenjirra jirruufi amma. Wanni namni kun hundi asii argamuu danda'eef anama barni balleessan jechuu hin yaame. As taa'uun kun amma dogoggora jechuu hin yaame. Leenjii waliin nu qabeen siin jedhe. Leenjiirra jirra wanni asii walii qabanne. Dura amma teessumti tuni leenjiin waan nuti irra leenjifamnurraa tokko. Barnoonni amma fudhannu kun sani. Salaanni amma salaanne waan irra leenjifamaa jirrurraa. Salaata, salawaata, Qur'aana, taraawiha, sadaqaa kuni waan leenjii irra fudhataa jirru. Amma si galee wanni kennannu xiqqoon kenninu, timirri kenninu, bishaan kenninu, bishaan maal nuu fidan, hangana nuu fidan, darzaana maal nuu fidan, maarroo nuu fidan, kasheenii galgala jiru kuni maali namti kun warri kun leenjii keessa jira jechuudha. Amma si galee leenjifamaa jira namni kun. Amma si galee galgala hogga salaannu maalirra jira leenjifamaa jira. Leenjii tana ta Ramadaanni dhumuun namni hogga leenjifamu leenjumaaf leenjifama? Leenju'umaaf leenjifama? Moo haasawa kiyyaa isin hin galin fakkaata. Hogga baajanni bahee laffa'amee leenjisan kana leenju'umaaf leenjifamani? Hujii fuulduraatiif leenjifama. Kanuma akkanaami. Kallattii isaatiin namni kuni waan asii fudhate kana kallattii hujiisatti hiikee akka jirjiirama fidu waajjira isaa keessatti jirjiirama akka fiduufi baajanni dilli kun bahee namni kun guyyaa 20 30 taa'ee wanni leenjifameef kanaafi malee leenji'umaaf hin leenjifamne bar. Akkas akka hin taane Ramadaanni hadaraa. Ee miskiina amma sii gala. Leenji'umaaf hin leenjifamnu bar. Wayiif leenjifamna. Baatii 11 as deemtu keessa wanni arsitti leenjifamne kun hujitti ka hiiynu gaafa Ramadaanni baherraayi baatii hanga Ramadaanni akkasii dhufutti kana sharafannee nyaanna nuti. Waan asitti itti leenjifamne kana sharafanna. Amma sii galee? Akka hawaasummatti, akka oollummatti, akka maatiitti, akka hawaasa, akka ummatatti kana sharafataa deemna. Waan kana, waan asitti sin qeessine kana. Leenjiitti hogga jiran wanni irra leenjifamnus kana leenjii tana qajeello jabeessa. Insha Allah. Bishaaraatu nabiyyi fi tawraat. Tun hin hisaabamtu yeroo nan gina haasa'e kun. Tirfiidha tun. Ammarraa eegalle sa'a hunoo. Namni qalbii qabu ijaan gallaalaa sa'a. Namni isin gowwoomsan hin jiru. Bishaaraatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi tawraat. Dubbiin kun kalee qaraane kun xiqqoo mataallee jajjabaataa ammoo gabaabdutti maal irraa hubanne gabaabdutti qaraatii kaleerraa maal hubanneen je gabaabdumatti. Maal jettan? Kitaabni warra dur hattaa kitaabni Rabbiin samiin buusinilleen kan namni barreesselleen waa'ee Nabi Muhammad dhufuu sallallahu alaihi wasallam tilmaamuu isaa agarre gabaabdutti as oofi achi oofi. Amma sii galee gabbuusi ol baasi muummeen dubbii maali? Kitaabni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamiinsi isaan gara boodaa ergamanii dhufan kun odoo isaan hin dhufin dura kitaabota dur dabre keessattillee wanni kun akeekamee akka jiru. Asoo fi kana. Namni kanaa ala fidu mee ka biroo? Waan sheekiin jedhanii ala mee? Maal qaara? Darsii kalee gabaabdutti waan irraa hubanne gabaabdumatti. Maal jette? Hattaa fakkiin isaanilleen kitaaba san keessa jiraachuu jechuudha. Jarri sun itti amanee hin amanne. Ni jirjiireewu jarri. Jarri kun amma warri kitaaba isaanii kalee qaraane warra akkas hagas hunda sharriin hedduu itti guututiimi. Warra sharriin itti guutuu jira ka bakka sanuu haqee duuba. Ka bakka sanuu haqee jiraa beeku. Warri walirra hama namni beeku. Namni gariin fayyaaleessa waanuma katabu katabe. Gariin ammoo sharrii qaba hogguma katabu. Masii galee? Sun immoo wama Nabi Muhammad calaqqisuu sallallahu alaihi wasallam ni haqe. Kitaabuma ufii keessahu takkaa ni jirjiire takkaa ni haqe. Sanarra laalla yoo Rabbi fedhe. Tawraat keessatti Tawraat jechuun kitaaba Nabi Muusaaf Rabbiin kenne jechuudha. Kitaaba Rabbiin Nabi Muusaaf kenneetu Tawraat jedhama. Kitaabni kun hoo waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan tilmaame qabaa? Nabi Muusaan alayhi salaam waa'ee Nabi Muhammad waan akeeke qabaa? Barsiisa isaanii keessatti. Adillatun wa baraahiinu wa bishaaraatun kathiira. Tilka allatii tadammanathaa kutubu tawraati almawjuudati al'aan. Ragaalee adda addaa, wa bishaaraat, gammachiisinsa adda addaa hedduu, allatii tadammanathaa, ka uf keessaa qabdu, kutubu tawraati, kitaabni tawraat, almawjuudati al'aana beyna yaday atbaa'ihaa, warra kitaaba san hordofu harka tawraat ar'a jirulleen. Bishaaraa waa'ee nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uf keessaa qabaaya. Kitaabtaa Tawraata irra jirullee kanuma waa garilleen irraa gataman, ka waa garilleen sirreeffaman, ka waa garilleen maal janiini fooyyeffaman. Ashaashaluu waan janillee harki namalleen keessa gale. Waylun lilladhiina yaktubuuna alkitaaba bi'aydiihim summa yaquuluuna haadhaa min cindillaahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila yuharrifuuna alkalima an mawaadi'ihi. Warri kunilleen haga fedhellee haa jirjiiru, hayni kun dhokateetuma hafa. Ilaa ar'allee kitaaba Towraat keessa, Towraatuma ar'a jirtullee, wanni waa'ee nabi Muhammad akeeku sallallahu aleyhi wa sallam kitaaba san keessa jirtiya. Bimaa yu'akkidu sidqa nabiyyi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam, waan nuu cimsu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka dhugaa dubbatu, fi da'waahu, yaamina nu yaaman keessatti, wa risaalaatihi, ergaa Rabbi irraa fidan keessatti, wa annahu khaatamul mursaliin, quxisuu anbiyoota, wal mab'uusu rahmatan lil aalamiina jechuuya. Mimmaa yuqiimu al-hujjata alaa ahli haadhihi al-kutub, waan jara kanarra ragaa ta'u, warra kitaaba kanatti amanu irratti ragaa ta'u, akka nabi Muhammad nabiyyii Rabbii ta'e sallallahu aleyhi wa sallam. Amanuu dhabuudhaaf ammoo akka itti gaafatama. Nabitti amanuu dhabuudhaaf namni har'a duniyaa gubbaa jiru, fawalladhii nafsii biyadihii jedhan. Akkana dhugaani, dhugaa tana qaceelloo beeki, dhugaa tana qabadhu qaceellotti. Fawalladhii nafsii biyadihi maa yasma'u bii ahadun yahuudiyyun walaa nasraaniyyun walam yu'min bii wa bimaa ji'tu bihi illaa dakhala annaara jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Masii galee Rabbitti isinii kakadhe, namni har'a duniyaa gubbaa jiru nama yahuudaa himatu ta'us, nama nasaaraa kiristaana himatu ta'us, ergamiinsa kiyya dhagayee odoo natti hin amanin, waan an Rabbi biraa fidetti hin amanin fuula Rabbii deeme, ibidda seena jedha. Ni gaafatama irraa jechuudha. Gadaa kana, gadaan kun gadaa eenyuti? Gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi namuu gadaa qabaa beeku. Sansalanni ambiyootaa, qulfiin duraa, hamartiin duraa Nabi Nuuh harka jirti. Hamartiin irraa boodaa yoo Nabi Muhammad, sansalanni tokkicha. Masii galee walit diramaa sansalanni sansalata tokkicha. Qulfiin sansalanni qubeen hamartiin irraa boodaa ta sansalata Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambiyaan hundi gadaa fi dabarsaa ture. Gadaa ofii tana mataa qaqqabatteen haasoyin. Mataa qaqqabatteen haasoyin. Dhuga. Keessa beekuu dhabuutu akkana nu godhee beeka. Kana ka garaa nama nyaatullee ni beeka. Nama waan hammana ga'u mu'jizaa baatee deemu. Masii galee nama lukkuu duutu hin deemuu fi handaaqqoo duutu hin deemuu fi handaaqqoo fayyaa qabdu hin deemu xaalibuu ridallaan gaaf tokko nutti hime. Tokko handaaqquma duutuudha magaalatti deema. Tokko immoo jirtuun deema. Odoo ha jirtuun deemu taa'uu ha duutuu gurgure. የተዘጋጀ ምንም ጭቅጭቅ የሌለው je'eetuma. Masii galee xaalibuun nutti himaa ture, lukkuu qophooyte, yaa'ii takka hin qabdu, wa takka affeeluu qofa je'ee lukkuu baktii gurgure, odoo lukkuu fayyaa qabdu deemuun hin gurgurin. Akkasillee ta'uun gaarii mii beek. Waan ruuhii qabduun odoo deemnu ruuhii dhabne. Namni immoo waan duutuun odoo deemuu ruuhii itti godhe. Akkasii beek. Kuni maali burqaansaa? Tokko waa gatiitti kennuu dhabullee je'ee cubbullee isinirra kaa'uun barbaadu. Waanuma bakka kana jiru wallaaluutu rakkoo nutti ta'e. Waan ba'annee deemnu kana gatiinsaa hammam takka geessi? Gadaan kun gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkasi beek, abbaan gadaa tanaa eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee, namni biroo abadan bira dabruu hin danda'u. Gadaan dhumaa dhufe. Namuu gadaa fi dabarsaa dhufe. Sansalanni ambiyootatii fi sansalanni nama biroo adda adda. Ambiyootaa muudamiinsa Rabbiiti. Rabbiin Nuuh irraa kaasee odoo muudu, odoo muudu, odoo muudu Nabi Muhammadiin ga'e sallallahu alaihi wasallam. Ummanni har'a duniyaa gubbaa jiru amanus kafarus ummata Muhammad. Warra didee fi warra amaneetti ilaalama. Ummata Muusaa, ummata Iisaa wanni jedhan duniyaa tana gubbaa hin jiru. Ummata Iyyasuus yoo ka Muusee wanni jedhan hin jiru har'a duniyaa gubbaa. Ummanni jiru ummata eenyuti? Ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni garaagarummaan jiru ummatu da'wa wa ummatu ijaabaa jedhaniin. Tuuta yaamina qeebaltee fi yaamina hin qeebalin jechuudha. Kanaatu adda baasa malee akka ummatatti as taa'anii an warra Muusaati jechuu hin danda'u namni tokko. Masii galee kana yoo dubbiin karaa Rabbii taate akkas. Yoo immoo namni siyaasa fi waan adda addaatiin adda ciratuu taate, sun baaba birooti. Yoo baaba amantii taate immoo karaan kana. Masii galee kana kitaaba san keessatti akka ragaa irra ta'u. Wayusbitu iimaana almu'miniin, warra mu'mintoota arra jirullee akka iimaana isaanii cimsu. Illaanuu nabiyyiin kun waa nama arra nutti dhufe qofa osoo hin ta'in, seenaan isaanii yoo kitaabonni isaan dubbatu baay'een akka dabre. Walaqad araada alyahuudu bikulli azmihim wa quwwatihim wa juhdihim, Yahuudaan ni fedhan, ni hojjatanille murannoodhaan, jabeenya qabaniin, dandeeytii qabaniin. Maal barbaadan? An yaxmisu nuura alladhii beyna eydihim, ifaa waan waa'ee Nabi Muhammad dubbatu san sallallahu alaihi wasallam haquudhaf yoo'aawu jirjiiruudhaf dandeeytii qabanii fi humna qabanii fi beekumsa qaban irra fixatan. Laakiin waya'ba Allahu illaa an yutimma nuurahu, haqiinsi namni eessaa haqama? Eessarraa haqamaan jee namni? Rabbi biraa haqamtaa bar. Yoo Rabbi si haqe haqamta malee namni si haquu hin danda'u beeku. Namni si haquu hin danda'u. Jiruu tanarraan nam tokko si dhabamsiisa. Dalagaan si godhadha. Amma mana si galcha. Amma si dachirraa si galcha. Ee miskiina wallahi. Eessa galcha? Ufiifuu nama galchanii barinni. Ufiifuu nama isa galchanii bar. Eessa abbaa keetii galcha? Eenyu aangoo akkasii sii kennee? Namni eessarraa ka haqamu? Yoo Rabbi biraa haqamte namni si deebisu hin jiru. Yoo Rabbi biraa gad buute namni ol si baasu hin jiru. Amma sii galee? Yoo Rabbi ol si baase immoo namni gad si deebisu hin jiru. Dalagaa Rabbii keenyaati sun. Namni homaa irraa hin qabu. Dalagaa Rabbiiti sun. Hujiin hedduun hujii Rabbiiti. Subhaanahu wa ta'ala. Amma sii galee? Ni hayna je'anii ifaa kana kanuma harka isaanii keessa jiru san, kitaabuma Tawraat san keessa waan Muhammad calaqqisu yoo'au Qur'aana calaqqisu yoo'au Islaamummaa calaqqisu, ta dandayamte haquu, ta jirjiiruun dandayamte jirjiiruu, tammoo taan ammoo maysuu, dabsuu jechuudha. Dabsuu masii galee, kallattii isiin kenniturraa dabsuu, waan kana hunda kitaaba ofirra dalagan. Maal dheefa? Namtichumti Muhammad ja'an kun akka nutti hin dhufne jechuudha. Masii galee, irra dalagan. Faharrafuu, ni jirjiiran waa garii. Tahriif. Haqiiqaa dubbii takka maysuu jechuudha. Kallattii waan isiin akeekturraa gara biroo maysuu jechuudha. Wabaddaluu, takka kaasaniituma waan biroo bakka buusaniiyu. Ta jirjiiramuu didde kaasaniituma waan biroo bakka buusan. Fi kitaabillaahi tawraat, kitaaba Rabbii tawraat. Wa kaana min jumlati maa xamasuuhu, wanni isaan haqanirraa takka haqiiqatuhu masi galee xamasuu haqiiqatahu wa shawwahuu suuratahu, wanni isaan achi keessaa haqan dhugaa isiidhaa dhoysan yooawuu suuraa isii fokkisan, magalee waan sun fokkisan, albishaaraatu ilaahiyya biquduumi khaatamil anbiyaa'i sallallahu aleyhi wasallam, wanni isaan hedduu irra xiyyeeffatan fokkisulleef yooawuu jirjiirulleef waan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam nabiyyii akkanaatu aakhiru zamaan dhufa bakka jettu bakka isaan irra xiyyeeffatan. Akka ragaan akkanaa kitaaba isaanii keessaa itti hin argamne jechuudha. Kunoo kitaabni keessan ni dubbataa, maa diddan akka hin jenne. Lakki, keenya akkas hin jenne, akki inni jee akkana jala gad ta'anii hiikkaa ufii tolchan sanitti maysan. Masii galee, hiikkaa ufii kaayan sanitti maysan. Saniif tattaaffii godhan. Wadhaalika li'adami iimaanihim, maaltuu garaa isaanii keessa jira? Maalitti amanan? Maal qabate jarri kun? Maal kaayyeeffatan? Bi'adami iimaani li'adami iimaanihim biqudrati ayyati ummatin ghayrihim ala nahda al'aalamiyya. Wanni jarri mataa qabu tuutti guddina ummataatiin dhaabbatuu dandeessu. Tuutti maal jedhaniin muuxannoo duniyaa jiraachisuu qabdu. Yoo'aa'u duniyaa bulchuu qabdu. Ummata Yahudaati malee ummanni biroo hundi gabroota Yahudaati waan jiru mataa keessaa qaban. Nama biroo keessan wanni takkaa hin dhuftu. Namni waa hoogganullee hin dhufu, hattaa khabiirri waa himullee dhufuu hin danda'u jechuudha. Amma galee kanatti amanan amataa dheeraadha. Ishaaq irraa kaasi amata dheeraa kana kaanat banuu Israa'iila tasuusuhumul anbiyaa, akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anbiyaa irra wal faraqeeffataa ture. Hoggaa anbiyaan kun ilaa Iisaa ga'utti sansalanni dheeraan ambiyootaa kun Ishaaq irraa kaasi Yaaquub dabalatee ilaa Iisaa ibnu Maryam ga'utti eenyu keessa ture aangoon kun? Banii Israa'il keessa ture. Maaltu itti katabame odoo dubbiin deemtu? Duniyuma tanarraa'u shacbullaahi al-mukhtaar jedhan jedhan, tuuta Rabbiin file, tuuta filamtamtuu jechuudha. Namoonni biroo duniyaa tanarratti uummanni uumame abbuma fedhe haa ta'u gabroota isaanii akka ta'uuf Rabbiin uume. Kuni waanuma zaahira kallattiin lafa jiru. Eega akkas ta'e, gabroota keenya keessaa namni aalama hoogganu, yoo'aa'u siyaasaa aalamaatis tahee yoo'aa'u aalama keessattuu mul'atu, yoo ganda keenyarraa ta'e malee dhufuu hin danda'an jedhanii waan itti amananiif, waan kana qabatanii qabaniif, kanaaf duulli jabaan kun taasifame. Ala nahda, guddina jedhaniin, nahda alcaalamiyya, guddina caalamaa, almarjuwwa, ta kajeelamtu, lixariiqillaahi, karaa Rabbiitiin, karaa ambiyootaa kanaan hawaasaaf guddinni tokkollee nuun dhufu yoo karaa keenyan taate malee. Masii galee jarri kana birallee dabree lan yadkhula aljannata illaa man kaana huudan ow nasaara tilka amaaniyyuhum jeen Qur'aanni. Hattaa jannatuma guyyaa qiyaamatuu gabroonni amma nama biroo kun tokkollee nuun seenu jee yoo Yahudaa taate malee. Gabroonni koon oni garraa Rabbi isaan kuchiisu Rabbumaaf beeka jechuudha. Masii galee tilka amaaniyyuhum, tuni abjuu isaaniiti jee Rabbiin Qur'aanatti. Tuni abjuu isaan abjaawanii jee. Jannanni gosaanii mi ka kennamu. Biyyummaanii miti jannanni ka kennamu. Jannanni kennaa Rabbiiti, ammoo iimaana gabrichii fi qulqullina isaati fi waan Rabbiin isaa isarraa beekuni, namtichi kun raabsiisan haqa godhataa jechuu Rabbiin isa beeke, kennaa Rabbiin akkasi gabrootaa kennu malee waan gosaan kennamuu miti. Akkana jechuutu jira. Walammaa kaana nabiyyu, amma qajeeloo dhaggeeffadhu. Walammaa kaana nabiyyul khaatamu min waladi Ismaa'iil. Isaanii akkanarratti uf jaaree jiru. Barsiisni isaanii akkanarra jiru. Ummanni Rabbiin filate nuyi. Ummanni duniyaa hoogganuu filatamellee nuyi. Ummanni duniyaa barsiisu. Karuma Rabbiitu warri nama barsiisullee nuyi. Ummanni Rabbillee nuyi. Shacbullaahi al-mukhtaar. Tuuta Rabbiin file. Tuuta filatamtu. Kuni wal barsiisaa amata dila kana dhufu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoggaa ergami ja'an ganda Isaaq kanarraa goree ganda Ismaa'il keessan dhufe. Oo, asi gaa amma dubbiin. Kuni akkaataa beekame faallesse. Akkaataan beekame nabiyyiin dhufu Israa'il keessaa dhufe. Eessan Arabni yoom takkaa daabuu kuufe? Amma sii galee, Arabni yoom takkaa gosarraa bahe nabiyyiin inumaa keessan dhufa. Eessa jira wanni kana waan ju'ame? Laakiin wallaala fi mi beek. Hasadan min indi anfusihim jee histiitu akkana godhe, waanyoo akkamitti bulchiinsi bara dheeraa nuti hoogganaa turre gama Arabaa jirjiirama jechuudha. Hammana qofa. Malee namtichi sun dhugaa miti jechuudhaa mi beek. Laakiin zaahirri namtichi kun lakkii dhugaan dhufe nuti hin qeebalu jechuun waan hin taaneef sirrii mi nabiyyummaan kitaabni keenya dubbataa ture sunuu kanaa miti jaan, kuni mootiidha malee nabiyyii miti yoo fedhe. Masii galee. Akkana dalagamaa ture yeroo dheeraa. Laakiin gaana waan Rabbiin godhe namni dhaamsuu hin danda'u. Astu amma isaan dhibe. Waleysa min waladi Ishaaq. Ilmaan Ishaaq irraa goree ilmaan Ismaa'il keessa nabiin dhufe. Kamaa i'taadu, akka isaan dur baran. Faqad zaadahum dhaalika hiqdan, maal itti uume? Jibbanna itti uume. Fawqa hiqdihim, jibbanna isaan duraan qabanii ol kanaa itti uume. Fa'amiluu, ni hojjatan, bikulli maa uutu, waan qaban, min quwwa. Jabeenya qaban hundaan alaa tashwiihi haqiiqati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dhugaa Nabi Muhammad san fokkisuuf irra dalagan. Nati galee falli tokkoree ka biroon jiru, namtichi ergamee dib je'e, falli fokkisuu qofa, akkamitti gufachiifnaa qofa ta'e jechuudha. Waddiin il-haqqi islaami, amantii islaamallee fokkisuu ta'e qabsoon dheeraan jechuudha. قوله في الفصل التاسع من السفر الأول من التوراة، توراة الرا سفري درا توراة الرا maal jechuu jira Tawraat keessa? Inna Haajara, Haajaraan jaartii haati Ismaa'il. Haajaraan tuni haadha Ismaa'il. Ibraahim ijoollee lama argate. Jiddubattuu mee gurra isin haa buutu. Ibraahim ijoollee meeqa argate? Lama argate. Tokko eenyu jedhaniin? Tokko Isaaq jedhama. Tokko yoo Ismaa'il jedhama. Ijoolluma tanaa eega dulloome ergate. Kamtu dura dhalateef jedhan? Ismaa'ilii dhalate. Asittuu yaa'iin lafaa kaate. Akkamii Ismaa'il dura dhalataa jechuudha? Isaaqii dura dhalate. Ismaa'il kun deemee abbaa Arabaa ta'eemi? A'aa, kitaaba keenya keessatti Isaaqii dura dhalate jechuutu jira jedhanii tuuti kanumarrattuu moromaa dhufe. Ammoo haqiiqan namni dura dhalate Ismaa'il kana ta'e. Masii galee Haajaraan eenyu jedhanii maqaan isii Saarraan ilmaan hin dhaltuu turte. Ilmoon hin deessu. Amma 90 dhiyaatu geesse. Ibraahim gara Saarruma tana wajjin gara biyya Misraa tanaas dhufan, Qibxiyyoota kana. Asitti qissaan kun dheeraa, kanachuma bira dabarraa. Haajaraa tana kennaa argatte. Saarraan warra Qibxii kanarraa kennaa argatte Haajaraa tana. Sababaa wahiitiif. Sababaa san keessa inni darsii tiyya gabaabsuun barbaadu. Muciyyoo tana fudhattee galte, galiin galan waliin. Guyyaa tokko garaa laaftee, "Yaa Ibroo, yaa Ibraahim keenya, anilleen hunoo walumaanuu ilmaan malee hafne. Atilleen anuma biratti hafte. Rakkoon eenyurralleen hin beekamu gadaasanii akka namni wal jalaa hatee amma deemee laalee rakkoo waa anaa miti. Bakkuma jiran waa jiran jedhanii akka jedhanii kanaa miti gaafa san namni eenyu eenyutu si laaluu beeka. Ilmoon dhabamte khalaas, rabbumaa nu dhoorkateedha malee jaarsa keetu hin dhalle, atiitu hin dhalle jedhanii wanni nama walitti diran hin jiru beek. Amma kana ka gaddaafaa fidee beek. Ilmoon guyyaa rabbi fide nama dhufti. Nama hedduun ka hin dhalu jedhanii ilmoo hore hedduu arge hangan ofii jiru kanatti. Gariin nama waa lallaalutis wallee nama adda guuruu fedhan saya. Dhoysaa wal duuba namni kun hoggaa xiqqoo wajji turee wal shashakkuu eegalee wal hatuu eegala. Dhokatee faa wal duubaa dhaqa bakkuma haakimaa sana. Wallaahi ati fayya qabda, rakkoon tasaati jedha. Magaa galan ganaa wilii akkanumatti taa'u latu. Amma sii galee rakkoo tiyya beekeetiin jira. Maal goona gaa? Uma ja'an ta'anii maal? Maali rakkoon? Himuun taatu siitun ilmoon arganne waliin jechuun ni ta'a. Akkana wajji turan Haajaraa fi Ibraahim. Kamtu ilmoon arganne illee hin beekamu. Booda garaa laaftee, "Yaa Ibroo keenya, mee gabritii tiyya tana sii kennee fuudhi. Ta amma Haajaraa tana. Yoo Rabbi ilmoo takka illee irraa si razzaqe, naa fi atumtinuu ilmoo takka duniyaa irratti ijaan garre." Amma gaa gizee kanaanuma jedhanii beeke, dubartiin tanummaan sila hamtuu tun illeen akka kana ta hinaaffan irra kutte tun illeen takka takka keessa akka kanuma jedhe. Yoo dubbiin jabaatte gaa anilleen nasiiba kiyya laalladha, atilleen kee laalladhu, haa wal eebbifnuu jaa karra hamaa. Tun hamaadha, kun hadhaawaadha beeka. Rakkoon si taatu fi ana ta'ullee ni hin beeynu, anis nasiiba kiyya laalladha, atis nasiiba kee laalladhu, haa wal eebbifnuu jedhan. Nama akkana rakkatee waliin qabamee jiru hundaaf Rabbi furmaata haa ta'u. Nama wal jaalatu ka wal kabajuutu ilmoo dhabuu wal shakkisiifti. Rabbi yeroo tanarraa ilmoo isaanii haa katabu. Fuudhee Ibraahim Haajaraa. Hoggaa fuudhee Haajaraa ammaa ilmoo garatti hin qabatin. Ismaa'il kan. Wayita Ismaa'il gara qabattee ilmoon gararraa beeysifte. Dullattii hinaaffan itti dhufte. Hinaaffaan tun guddatanis nama dhiiftu beeku. Gaddaafaa isiidha. Bar silaa dulloom dullattii amma 90ti bar. Maal wani hinaafan maaltu jira gana qabruma, namni qabruma eegu jira bar. Achitti san booda hoggaa isiin kana fudhate, qissaan kun reekkii kute, isillee Rabbi Isaaq kenneef. Dullattuma saniif. Nama amma 90 kan ni dayaa jedhanii namni yaadu. Ilma ajaa'ibaa Isaaq fide. Ijoolleen tun lachuu ta eenyuti? Ta Ibraahim. Tokko Isaaq kuni horteen isaa Yahudaa taate. Ismaa'iil ammoo horteen isaa Araba taate. Kitaaba kanaa takka dhageesse. Ilmaan abbaa tokko. Ismaa'iil eenyu hore? Araba hore. Isaaq yoo? Yahudaa hore. Ilmaan adeerranii ilaa ammaa Filisxiinii fi Gazzatti wal tuman kun ilmaan adeerraniitu. Ilmaan adeeranii adduma dhoorgitee hin dandeessu beeku. Namni asitti maancaan wal fixee afaan itti wallaallees nama firaati ilmaan adeeranii. Tanumaatu achi jira. Kun amma kitaaba dheeraa booda darsii tiyya na jalaa murtanii akkamitti ilmaan abbaa tokko tokko hay gosti kanaa duniyaa irra ni jirti. Kun asiin hortee tokko gosa biroo horee, kun gosa biroo horaa, gosa adda addaa akkamii akkana ta'e? Sababaan isaa Ismaa'il Ibraahim Haajaraa san fuudhee guyyaa dullattiin hinaafte Beeytal Maqdis irraa fuudhee Makka fidee achi kaaye. Kun egaa kitaaba beekamaa lafa jiru. Rabbanaa innii askantu min zurriyyatii, Qur'aana kun, biwaadin ghayri zii zar'in 'inda beytikal muharram Rabbanaa liyuqiimu salaat faj'al afidatan minan naasi tahwii ilayhim warzuqhum mina thamaraat achi kaaye. Ismaa'iil isaa fi isaa daa'ima lafa gangalatu haadha wajji fidee achi kaaye. Bishaan Zamzam Rabbi baaseef. Oduma isaan taa'an namni ganda san deddeemu bishaan Zamzam kana arganii bishaan Zamzam kana tuutti karaa san yaatu. Bishaan bakka sanii yogga beeytu Arabni tokko dhufee achi qubate. Jurhum jedhaniin. Adeeroo. Sheekha ta'a. Sheekh Taa'ee irraa. Salaam. Darasaa isaanii. Akkuma seennemi. Taa'ee. Ati numa waraabiin gara. Kuni maal jedhaniini afaan jaratti? Surprise moo maal jedhanii? Ati galee waliin baranne dur. Darasummaa hojii turre sheekhaan isaan Baale. Qissaan sun amma dheeraa. Maal ta'e? Ibraahim gosti Arabaa dhuftee bira qubatte. Haajaraa bira Jurhum jedhaniin. Gosa tanaa wajji jiraatee maal ta'e? Amma hoggaas jiraatu Araboome. Ni Araboomeen siin jee. Egalee amma asuma jiraatee afaan inni afaan itti hiikkatee afaan Arabaati. Aadaan inni qabus aadaa Arabaati. Ni Araboome. Asiin Araba hore jechuun dubbii gabaabduun amma. Masii galee gabaabduun dubbii bakki deemnuuf achi. Amma gaa Haajaraan guyyaa tokko, Haajaraan tun, inna Haajara lammaa faaraqat Saarraa, Saarraa biraa baate, firraa wajji deemuu hin dandeenye. Haajaraan ilmoo gara qabatte, ayyo guddoon Saarraan lolte, ijaan arguu hin danda'u jettee miyyoo tana. Maal? Lakki, ijumaan arguu hin danda'u. Maali rakkoon? Lakki, rakkoo fi jinniin hin jiru, ijumaan arguu hin dandeenye. Ni beektaa kitaaba kana? Kitaabni akka deemaa beeku hogga deemu kitaabni yoo beektu taate. Masii galee izan wa khaaxabaha al-maliku, kitaaba durii akkana jaa, Tawraatii akkana jaa beeku. Waan amma sitti himu jiru kun waan Tawraati jiru. Malaayikichi Haajaraa dubbisee, yaa Haajaraa, min eyna aqbalti, eeysaa as gara galte jeen. Gara eeysarraa deemta, eeysa deemta jeen. Eeysarraa deemta, eeysa deemta? Falammaa sharahat lahu al-haala, akkaataa kana himteef malaayikichaaf, qaala irji'ii, irraa deebi'i, hin deeminii, ganduma deebi'i. Ammasii galee hin deeminii, ganda deebi'i. Fa innii sa'ukassiru zurriyyataki, zurriyyaa teetin sii heddummeeysa, gana hortee teetin heddummeeysa, wa zar'aki, shanyii teetin heddummeeysa, hattaa laa yuhsawna, hanga namni lakkaawee fixuu hin dandeenyetti hortee tee keessa bara kaayee kaayee hortee tee heddummeeysa. Deebi'i, hin deeminii. Wa haa anti tahbiliina wa talidiina ibnan, ilma deeysa jeen, ilma garaa qabda, ilma qabda, ilma deeysa, ismuhu Ismaa'iil. Kitaaba Tooraati akka ijaa beeku. Mucaa maqaan isaa Ismaa'iil. Li'anna Allaha qad sami'a dhullaki, waan ati Rabbiif gad uf qabdee fi wa khuduu'aki hunda Rabbi dhagayee jira. Wa waladiki yakuunu wahsha nnaasi, mucaan kee kun immoo mucaa jabaa taha. Yaduhu fowqa yadil jamii'i, harki mucaa kee kanaa harka hundaa ol, waan nama harka namni laatee hin dhaqqabne, mucaa namni ol hiixatee hin dhaqqabne sii kenna. Hortee tee barakachiisa. Fuulli durri kee ifaadha. Rakkoo xiqqoo hin sodaatin, rakkoo yerootis hin dagaminii, firraa gandumatti deebi'i obsi je'een. Wa yadul kulli bihi, harki nama hundaa keessa harka isaa keessa jiru. Wayakuunu maskanuhu, qubsumti isaa, alaa tukhuumi jamii'i ikhwatihi, daangaa obboleeyyan isaa qubata. Amma lafti inni qubate lafa Hijaaz biyya Arabaa tana. Lafti jarri jirus Beytal Maqdis daanguma waliiti. Qubsumti isalleen achi. Duruu bakka inni qubatullee itti hime. Asii himi qubsumti isaa bakka biroo jechuudha biyya Hijaaz keessa. Akkana je'eeni. Yaquulu Ibnul Qayyim, amma gaa hogga dubbii kana laalu, waan amma Haajaraan je'ame kana hogga laalu, Ibnu Qayyim akkana je'e rahimahullaah, kitaaba wayii qaba Ibnu Qayyim rahimahullaah, maal je'anii maqaan isaa? Hidaayatul Hiyaara alaa Ajuubati Nasaara, waan akkasii kitaaba cimaa qaba. Maal jee Ibnu Qayyim rahimahullah? Wa ma'luumun anna yada bani Ismaa'iil, harki ilmaan Ismaa'iil, harki isaa harkan hundaa oli ka jee koon, harki ijoollee Ismaa'iil qabla mab'asi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, oduu Nabi Muhammadin ergamin dura, lam takun fawqa yadi bani Ishaaq, oduu Nabiin hin ergamin dura harki ilmaan Ismaa'il koon harka Yahudatii ol ta'ee hin beeku. Injifannoo argatee hin beeku Arabni. Ilaa hanga Nabi Muhammad gahu sallallahu alaihi wasallam. Horteen lafumarra jirtii beeku. Horteen lafumarra jirtii bar, horteen Ismaa'il tunis lafumarra jirti. Laakiin aangoo argattee hin beektu. Masii galee Ibnu Qayyimi akkana ja'a beek. Bal kaana fi eydii banii Ishaaqa, harka warra Isaaq, ilmaan Isaaq keessa nabiyyummaa fi kitaabnileen harka isaanii jira. Waqad dakhaluu Misra, warri Israa'il kun Misra seenan. Zamana Yuusuf, gadaa Yuusuf san biyya Misraa dhufan. Waqaala udkhuluu Misra inshaa Allaahu aaminiin. Gaafa Nabi Yuusuf san Beytal Maqdis kanarraa godaananii haga maatii 80 takka abbaa fi wanni jidduu maatii 80 ta'anii Misra seenan. Ma'a Yaaquub, Yaaquubillee fudhatanii abbaa isaanii. Sii galee? Falam yakun li banii Ismaa'iila fowqahum yadun, ar'allee ol aantummaan warra Ismaa'iil warra kanarra hin jirtu ar'allee hogga Misra dhufanillee. Hogga dhufan biyya Gibxii dhufan, dhufnaan ilma isaanii kana nabiyyummaa fi mootummaa walitti qabatee dhufan, maatii kabajamtuu tayanii jiraatan. Ilma isaaniitu biyya Misraa bulcha. Nabi Yuusuf kun. Ar'allee maatii kabajamtuu ta'anii jiraatan. Harki Arabaa isaanii ol ta'uu hin dandeenye ar'allee. Summa kharajuu minhaa. Biyya Misraa tanarraa baafaman. Lammaa bu'isa Muusaa, wayta Nabi Muusaan ergame san sababaa adda addaatiin biyya Misrarraa bahanii gara biyya Filisxiinitti deebi'an. Amma si galee? Gaafa kana gara nama 600,000ti. Maatiin gaafa san nama 80 tun har'a gara nama 600,000ti. Miliyoona jala jiran. Gamana deebi'an. Wakaanuu ma'a Muusaa wajji hogga jiran kanallee min a'azzi ahlil ard, warruma jabaa dachii kana turan. Arabni aangoo takkallee irratti hin qabu gaafa kanallee. Masii galee? Walam yakun li ahadin alayhim yadun. Walidhaalika kaanuu ma'a Yuusha', Yuusha'ii wajji tayan. Yuusha'iitu ceesise. Aangoo nabiyyummaa Nabi Muusaa suni biyya Tiih, Sahraa Misraa kana Tiihii kana keessatti Nabi Muusalleen aakhirame. Odoo jarri nigirtii itti godhu uf dura deemuu didanii akka makiinaa horofa seentee dhaabbatan. Maali boo? Hin dandeenyu boo Muusaa nuti. Deemaa biyya Maqdis seenaa, udkhulul ardal muqaddasata Bakka san numa dhiisa'u. Jarti Nabi Muusatti nigirtii goote. Hin seennu jedhaniin, ummata jabbaara tokko mataa jabaatu keessa jira. Nufi xayyarri sun hin seennu, deemii sii fi Rabbiin kan kee duulaa cabsaa, hogga biyyi cabxanii seennaa jedhaniin. Achitti Nabi Muusaan nama 600,000 afaan itti wallaalee barahuma tana keessa Rabbiin maal jeeni? Hin cinqaminii dhiisi firraa jeeni. Fa-innahaa muharramatun aleyhim arba'iina sana. Amata 40 ni seennallee yoo jedhan ganaa seenuu hin danda'an murtii tiyya jee. Asuma keessatti olii gad dhamaanii dhiisi firraa jee. Oduma tiisan keessa jiran abboonni dulloonni nigirtii Nabi Muusa godhe sun achi dhume duguugamee. Gizee garii manguddoon gaddaaf haa beektu. Manguddoon tun sodaattu. Manguddoo sodaa gabrummaan irra turtee duris cafa Fir'aawna kun dhiiga dhugaa turee sodaan keessa guutte manguddoo tana. Wama wayiin lolan wama jedhan sodaatti manguddoon tun. Sodaattu. Joollellee hiitee waliin Nabi Muusalleen achi du'e. Oga kana Yuusha'a ka jedhan ka dur Nabi Muusaa wajji ture baallii lafaa fuudhe. Isaatu Beeytal Maqdis seene. Yuusha'itti dabarte dubbiin. Ilaa zamana Daawuud hanga ga'utti, hanga mulkii Suleymaan ga'utti. Alladhii lam yu'ta ahadun mislahu, mootummaa akkasii nam tokko kan qabne. Falam takun yadu banii Ismaa'iila alayhim, arrallee warri Ismaa'iil aangoo irratti hin qabu. Yahuudan ufiin nagaan deemaa jirti, uf dandeessee. Summa ba'asa Allahu al-Masiiha, Iisaatu ergame. Iisa ibnu Maryam, fakafaruu bihi, Iisatti kafaranii kijibsiisan. Fadammara alayhim takziibuhum iyyaahu, hedduu nabi Iisaa afaan dhaabbatuun sun Yahuudaa kuffise. Rabbi itti dallane. Si galee amma? Wazaala mulkuhum, mootummaan isaanii lafarraa dhabamtee, walam taqun lahum ba'du, dachirra gad dhaabbatuu dadhaban. Dachirra gad dhaabbatuu hin dandeenye. Eega isatti kafaran booda Rabbi itti dallane. Waqaxxa'ahumullaahu fil ardi, Rabbi dachii keessa facaasee uumama adda addaa ummata garee gareetti dachii keessa facaase, ummata gartee tokko ta'e sun biyya keessa bittinnaawe. Wakaanuu tahta hukmi Ruum, oggu takka Ruumii bulcha, oggu takka Fursii bulcha, Faaris kana wagayrihim. Walam takun yadu waladi Ismaa'iil, arrallee warri Ismaa'iil aangoo isaanirraa hin qabu ture. Dubbiin deemtee baraa gadaa fixxee gaafa Nabi Muhammad kana dhufuu deemti duuba. Amriin Rabbiin keenya kaaye hin dulloomtu. Gadaan kun hundi deemaa dhufee maaltu dhufe? Fi hadha alhaali walaa kaanat fawqa yadi ilaa an ba'asa Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Hanga Rabbi Nabi Muhammad ergutti alayhi salaam. Gaafa kana gaa birisaalaatihi wa akramahu Allaahu binubuwwatihi, Rabbiin nabiyyummaa kenneefii erge, fasaarat bimab'athihi, ergamiinsa nabii kanaani taate, yadu banii Ismaa'iila fowqa aljamii'i, harki injifannoo warra Ismaa'iil, hortee Ismaa'iil tuni ar'a argamte amma. Yahuudaa qofa irrattii mi hunda namarrattu. Bara dheeraa kana deemee guyyaan siidhaa ar'a ta'e. Falam yabqa fil ardi sulxaanun, duniyarratti aangoon jabduun takkalleen hin taane, a'azza min sulxaanihim, warra banii Ismaa'il kanarra ka jabaa amma gaa. Biheysu qaharuu, achirraa ka'aniit oggolchiisan sulxaana Faaris wa Ruum wa Turk wa Deylam. Gadaa Nabi Muhammad kana laafaa mi? Biyya Faaris Iiraan tana dowluma uf dandeeyse ta ni jiydii isii namni hin kajeelle. Dowlaa Ruum, Turki, Deylam jedhanii toora Azrabiijaan tana ummata jajjabaa ture. Kana hunda warri gadaa Nabi Muhammad kun sallallahu alaihi wasallam uf jala deebise. Biyyi tun hundi biyya Islaamaa taate. Guyyaan mu'jizaan sun egaa arra dhufte wanni sun. Hattaa Yahuudallee, Nasaarallee, Majuusallee, Saabi'aa jedhanii, Saabi'aa gosa tuuta Saabi'aa jedhanii awwaalamtee turte, tuuta amma xiqqaachaa dhufte. Gaafa sana immoo tuutama wannii qabdu. Ummatuma jiraatu tokko. Tuutti gariin ni dhumti beekta, warra Saamiriyyii jedhan dhumee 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 gara nama 600 moo maalii gale, biyyuma Filistiin tana keessa jira. Saamiriyyoonni warra Muusa Saamiriyyii duru sun. Masii galee biyyuma Filistiin tana jira. Laakiin namni isaan dubbatu hin jiru, ni awwaalaman. Yahudan itti yaaddoytu isaan kana akka waan warra falfalaa ta'uu sun akka isiin goote awwaalteetuma achuma keessa jiran. Gara boodaa kana mul'atan. Saabi'aa warri jiru Quraanni Saabi'aa Quraanni dubbatu dhageessee mi Saabi'aa? Saabi'aan tun eessa jirti, isiin maali? Eeguma Iraaq cabxe Saabi'aan tunis as baate. Tuuta amantii fi aadaa walin laayxee, gabbariinsi isiidhaa gabbariinsa waaqeffataa fakkaata. Bishaanii gad yaa'an, laga yaa'anii bishaan seenanii ilaa asii keessa dhadhaabbatan, namni hogga laaltu tuuta muraasa takkaan Saabi'aan achiin as baate. Gaafa san hundi quwwaa qabdi turte. Tuuta garii Rabbiin dhumaa deemte. Tuuti gariin ammoo horaa deemte. Warra kana hunda Nabi sallallahu alaihi wasallam وعباد الأصنام فظهر بذلك تأويل قوله, dubbiin Tawraat keessatti jedhamte sun hiikkaa har'a argatte Nabi irratti. Ta maal jettu? ويكون يده فوق يد الجميع. Digalee tareefu qaraani sun Tawraat keessatti harki isaa harka namaa hundaatii ol taha ilma kee kana. وهذا أمر مستمر إلى آخر الدهر, kun dubbiin akkasuma itti fufe. Amma gaa Rabbi Haajara eenyu ta'e namni kun? Namni Haajaraan Rabbiin Haajaraan gammachiise, ilmi Haajaraa Rabbiin Haajaraaf kenne eenyu ta'e? Ismaa'il ta'e jechuudha. Idan wanni Tooraat gaafa san tilmaame deemee deemee amata meeqa, dhibba meeqa keessatti ilmaan Ismaa'il ka booda Nabi Muhammad keessan dhufe sallallahu alaihi wasallam. Maal jette amma Yahudaan? نحن لا ننكر هذا, waan amma isin ooftan kana Tawraat akka qabu nuti tana mormii irraa hin qabnu. Amma dubbii dhaggeeffadhu. ولكن إن هذه بشارة بملكه, Tawraat wanni inni akeek mootummaa namtichi sun qabu hime malee injifatiinsa inni injifatuu fi وقهره لا برسالته ونبوته, nabiyyin jenne, ni ergaman jenne, aangoo isaa hime, mootiidha malee nabiyyi nuti mootummaan dinne nabiyyii miti jedhama. Amma akkana kitaabni beek, nama waa dheessu hin dandeessu beek. Tawraat dhuga jee kajee immoo inni mooticha tokko dhufa akkana ka biyya hunda injifatu jee malee nabiyyiidhan jenne. قال المسلمون, gaarii, yoo akkas ta'e illee الملك ملكان, mootummaan mootummaa lama. ملك ليس معه نبوة, deebisaadha beeku. Mulkii mootummaa nabiyyummaa wajjin taate, akka Nabi Suleyman qabu masii galee, akka Nabi Daawud qabu, hatta nabiin keenya Muhammad illee qabu sallallahu alaihi wasallam, bulchiinsa nabiyyummaanis wajji taate mootummaan gariitti akkanaa jira. Masii galee, mulkiin mulkii lama. ملك ليس معه نبوة, ta nabiyyummaan qabne, mootummaa Rabbi akkanuma gabroota fiiti kennu. بل ملك جبار, inumaa mootummaa mataa jabaatu. متسلط, ta namarratti ol taate, mootummaa garii akkasii jira. وملك نفسه نبوة, mootummaan matummaan siituu nabiyyummaatu jira. Ta Tawraat gaafa san jechuun ta Nabi Muhammad tana nabiyyummaa fi mulkis wajji qaba. Hanga kana arguu dadhabdanii kana laalaaya. والبشارة, gammachuun Tawraat gammachiis لم تقع بالملك الأول, mootummaa zulmii, mootummaa nama miitu Tawraat maal godhaa gammachiisa uree kanaan? Mootummaa akkanaa isinii dhufa jedhanii nama gammachiisanii, ka isin fixu, ka isin tumu, ka isin hidhu tu isinii dhufa jedhanii gammachiisu ni ta'a. Yoo akkas ta'u ta'e akkamitti hafa? Masii galee, mootummaa nabiyyummaa wajji jirtu. ولا سيما إن ادعى صاحبه النبوة, namtichummaan jallataan sun faayyoo nabiyyummaa kaymatu taate waan namaan gammachiisan hin qabu. وهو كاذب مفتر على الله, nama tokko ka isaa hamaadha, nabiyyummas himatee waliin namarratti as bahee kitaabni Tooraat nama akkanaatu isinii dhufa jee waan namaan gammachiisan maal qabaa? Kun inumaa من شر الخلق, nama hamaadha, وأفجرهم, irra jallataadha, وأكفرهم, فهذا لا تقع البشارة بملكه, nama akkanaa kitaabni Tooraat gaa isiniif dhufa jee waan gammachiisu isan namni gaa inni gammachiise nabiyyummaa fi mootummas wajji qaba. Kuni Nabi Muhammad jedhanii sallallahu alaihi wasallam. Nama akkanaa irraa nama baqachiisanii malee akkamiin nama gammachiisan? إنما يقع التعذير, inumaa namni yoo nama mootii zaalima ta'e irraa baqatuu namaa himan. كما وقع التحذير من فتنة الدجال, akkuma namti Dajjaal irraa ummata ambiyaan hundi baqachiisaa ture. بل هذا شر من سنحاريب ملك أشور janiin, warra dur biyya bulchaa ture, zaalima biyya naannoo biyya mootummaa Ashuuraa janiitu ture, warra kanii fi وبختنصر, kunis warruma Baabil sani, bulchiinsa Baabil. Yahudallee hedduu kan nu fixiyyantii Yahudan jettuun isa kana, Buktanassar kana. Warri kun warra zaalima ture, bulchiinsa hamaa. Inumaa kana irraa baqadhaa, jalaafirraa eegaa namaan jedhanii malee akkamiin namaan gammachiisanii? والملوك الظلمة, mootinni zaalimni, والفجرة الذين يكذبون على الله, ka Rabbi irratti kijiban, فالأخبار لا تكون بشارة. Kana namaan gammachiisuun hin tahu. Walaa tafrahu bihi Haajara. Haajaralleen kanaan akkamii gammachiisan? Gammachiisa kana Tawraata Haajaratti himee bar. Ilma akkanaa ka olaantummaa argattu, ka nabiyyummaa qabu argatta je'een. Lakkii kuni mootii nabiyyii miti yoo jettan, duuba mootii zaalimaan akkamitti Haajaraa gammachiisanii? Gammachu ja'amaa kuni? Haajarallee akkamitti gammaddi waan jiru. Walaa bashara ahadun bidhaalika walaa yakuunu dhaalika ithaabatan lahaa, kuni Haajaraaf galata galchullee hin ja'amu, min khuduu'ihaa wa dhullihaa, waan isiin Rabbiif ufu gad qabde ya. Wa anna Allaaha qad sami'a dhaalika, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dubbii kana dhagayee, akkamitti Haajaraa nama zaalimaan gammachiisa ree? Namuma kheyritiin gammachiisa hin didinaa, kootta namni suni Nabi Muhammaduma ka Ismaa'iil gaafa san ilma ol aantummaa argatun sii kenna je'een san, hortee isaa heddummeessa je'e san, sanumaatu faraqaan guyyaa eeggatee dhufe suni egaa kanuma kana qeebalaa jetteen dubbiin. Amma sii galee? Wayaj'aluhu li'ummati wahadha inda aljaahidiina, warra amma Nabii moromuu ka waan Towraat Haajaraan je'e kana moromu kana biratti akka waan Haajaraadhan ja'ameef fakkeeysan. Yaa Haajara, satalidiina jabbaaran, ilma mataa jabaatu deeysa, ilma zaalima deeysa, ilma nama yaqharu nnaasa, nama miidhu, bilbaaxili wayaqtulu awliyaa Allaahi, ka nama ajjeesu, ka ijoollee isaanii, dubartii isaanii booji'u, horii isaanii fudhatu, ka amantii anbiyootaa jirjiiru, ka Rabbi irratti kijibu. Akkana je'amee gaa yoo ta'ellee, gaa akka isin jettan kana yoo ta'e, yoo mooti ka jettan taate, mootii akkanaa deeysa je'anii gadaa sanitti Haajara gammachiisan malee, yoon kana hin ta'in gammachuu akkamii je'ama? Nama zaalimaan akkamiin nama gammachiisanii? Kanaafuu dubbii tana moggaan deddeemnu kuni Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam akka tahe akka fudhattan jechuu. Basii galee? Faman hamala haadhihi albishaara alaa haadha, namni waan Tawraat keessatti Haajaraan gammachiifame san lakkii nabiyyii miti mootiidha je'e kuni, fahuwa min a'dhamil khalqi buhtaanan, nama Rabbi irratti kijibe, wa firyatan, sakkaba Rabbi irra kaaye, wa laysa haadhaa bimustankarin li ummatil ghadabi, dhuga jara irraa tuuta tana irraa numa fakkaata, tuuta Rabbi itti dallane, wa qatlatil anbiyaa'i, tuuta anbiyaa Rabbii lafarraa fixxe, warra san irraa numa fakkaata malee dubbiin dubbii fakkaattuu miti jedhaniin. Wa raghma haadhihi tashwiihaat, kanuma suuraa Nabii fokkisuun kun numa jiru, al mutacaaqibati abra al usuuri, gadarraa gadatti, gadarraa gadatti suuraa Nabi Muhammad nabiyyummaa isaa fokkisuudhaaf tattaaffiin godhamaa jiru, godhamaa ture, abra al usuuri al muta'laahiqa, gadaa wal duraa duuba dabru, fi tawraati, tawraat keessatti, faqad baqiyat hunaaka, akkanuma wajjiin Rabbiin jalaa hambise, ba'da nusuusi, saxraa garii, allatii tudallilu biwuduuhin, ta kallattiidhan nama qaceelchitu, alaa wujuudi nabiyyil khaatam. Kanuma akkas dalagamaa ture kitaabuma tawraat keessatti dhokatee hafee. Nabiyyiin quxisuun anbiyoota Muhammad akka dhufu ilaa har'aa Tawraat keessa yoo garte arguu dandeenya. Namni Islaama hedduun kitaabota akkanaa kitaaba keenya irratti garre jedhee himaa ture. Alladhii bashara bihi Muusaa, ka Nabi Muusaan Tawraat keessatti ni dhufa jedhee ummataa hime. Bal wa araada Allaahu an yakuuna min ummatii, Rabbiiuu kadhatee yaa Rabbi silaa ummatuma isaa na goote Nabi Muusan jee jedhan duuba. Nabiyyii ganaa dhufu san silaa badala asitti nabiyyii na gootee na ergitu odoo ummata isaa na gootee jee. Wanni akkanaa dhokateetuma kanuma haqaa oolan, kanuma rigaa oolan Tawraatuma keessatti dhokatee hafee jee dalagaa Rabbii. Yaquulu Ibnu Taymiyaa, Ibnu Taymiyaan akkana jee, laqad ra'aytu ana, anuu ija tiyyaanin arge, min nusakhi zabuuri, nuskhaa takka kitaaba Zabuur, maa fiihi tasriixun binubuwwati Muhammadin sallallahu aleyhi wasallam, waan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam nabiyyii aakhiru zamaan dhufu tahuu waan akeeku, bi ismihi, maquma nabii dhawee anuu Zabuur keessatti argee je Ibnu Teeymiyaan rahimahullah. Kitaaba wahii katabee ture, kitaaba qaba innis ka deebisu, Aljawaabu Sahiih je'ee kitaaba wahii qaba Ibnu Teeymiyaan. Akkana jee. Ijuma tiyyaa Rabbi na garsiise jee. Wara'eeytu nuskhaa ukhraa ammas zabuuruma kanarraayin ta biroo takka kitaaba nuskhaa biroo arge jee. Falam ara dhaalika fiihaa waan san hin qabdu jetun. Lakkuma gatamaniin keessaa gataa, tokkorra katabaa, tokko gataa, tokko tokko kijibsiisuu seene kitaabni. Kitaaba Zabuurin lama arge je. Tokko keessa akka Nabi Muhammad dhufu sallallahu alaihi wasallam zaahira dubbata je. Tokko immoo bakkuma sanuu hin qabu je. Amma rakkoon kanaa beek harki namaa kitaaba kana keessa galtee jirjiiruu fi keessaa gatuu fi ashaashaluu fi kanneenitti seenanii fooyyeessuu suuraa Nabi Muhammad keessaa hambisuuf dilli lifaatiidhaa kun. Akkana jee Ibn Taymiyyaan: Wa idhaa aradnaa ba'dan min haadhihi tasriihaat, waan kitaaba san keessatti dubbatame, owil bishaaraat, waan takka takka ta Rabbiin kitaaba san keessatti waa'ee nabiitiin gammachiise, fa innahu cindamaa saqaxat Baabil, wayta Baabil, biyyi Baabil kufte, mootummaa dullettii Baabil tun karaa Iraaq maarroo kana mootummaa qadiima dur, fi yadi malikil Fursi, mooticha Fursii harkatti biyyi sun kufte, sumiha lilyahuudi bil'uudati ilaa Filisxiin, Yahuudaan gara Filisxiin deebi'aa jedhaniin. Ba'da an asarahumu za'iimul Kildaanii ash-shahiir Buktanassar namtichi jiru jara san booji'ee miidhe, isin biyya teessanitti hangi Rabbi isin baase biyya teessanitti deebi'aa jedhaniin. Kamaa sumiha lahum bi'i'aadati binaa'il Qudsi, Beytal Maqdis kanas ijaaraa, gadaa Nabi Suleyman san. Wa-indamaa wudi'atil asaasaatu libinaa'il ma'badil jadiid, hoggaa bakka ibaadaa ufii san jaaruuf bu'ura kaayan, irtafa'at sayhaatul farahi, gammachuun lallabamte, beynal yahuud. Wa fii asnaa'i haadhihil munaasaba ba'asallaahu nabiyya hajjaa, nabiyyii ja'an erge Rabbiin. Alladhii qaala lahum fii haadhihil munaasaba, ummataan akkana jee yahuudaan: Wasawfa uzalzilu kullal umami wasawfa ya'tii himda, namtichi akkana jeen Rabbii jecha Rabbii irratti qara'e, duniyaa tana guutuu ummata guutuu ganaan sossoosuu taa'a, wasawfa ya'tii himda, himdaatu dhufuu taa'a, likullil umami, ummata hundaafuu, wasawfa amla'u haazal beyta bilmajdi, mana kana guddinaa fi ulfina guuta, kadhaalika qaala rabbul junuud, Rabbiin akkana je'ee je'een nabiyyiin kun. Idan amma asitti wal dhabu deeman, himdaa dhufa je, maali himdaan kun? Asi amma nabiyyiin kun lallabe guyyaa har'a isaan Beytal Maqdisitti wanni ijaaran kana. Liya alfiddatu wa liya adh-dhahabu haakadhaa qaala rabbul junuud wa inna majda dhaalika albeyti alakhiiri yakuunu a'dama min majdi alawwal, guddinni mana boodaa kun ka Rabbiin ijaaruu deemu, erguu deemu kun ka durarra isaatu gudda. Wa fii haadha almakaani u'xii shaaloom, Akkana jechuutu jira kitaaba keessa. Haakadhaa qaala rabbul junuud. Amma maaltu ta'e? Laqad a'xa al-mu'alliquuna al-yahuud wan-nasaara, qabxii tana fuudhanii yahuudaa fi nasaaralleen taa'anii irratti xiyyeeffatanii ahimma, ahammiyyaa quswa, xiyyeeffannaa jabduu itti kennanii, lil-wa'di al-muzdawaj, baaylama asitti seename ka wal faalleessu kana, baaylama lama ka walitti qindiidhaa ka asit seename kana, alladhii ihtawatuhu an-nubuu'atu, ka raayni reefu Towraat dura bu'ee raage sun, fuula dura bu'ee hime sun uf keeysaa qabdu, dubbii tana irratti xiyyeeyfatanii laalan, maali wanni kun jedhan. Wa kilaahumaa, yahuudaa nasaralleen, yafhamaani, ni beekan, kalimata himda, Amma kalimaa himdaa jettu tun, alaa annahaa nubuu'atun yahuudiyya masiihiyya, yahuudaa fi kiristaana baana, nasaaraa. Falaw fussirat haadhihi nubuu'atu bilma'na almujarrad likalimatay himda wa shaaloom alaa annahumaa al umniyyatu wassalaamu, yoo jecha kana ka'anii nagayaa fi hawwiirratti hiikan, la asbahat nubuwwatu laa shay'a fiihaa, umniyyaa waan isaan yaadan waan kajeelluma takka taate, ma'naan qabdu, zaat ghayra zaati makhza. Yoo ka'anii jecha shaaloom ju'uu fi himdaa ju'u kana annahaa shakhsiyyaa haqiiqiyya, nama haqiiqaa. Kalimaan shaaloom jechuun kunis amantii takka ta Rabbi biraa buute yoo je'an, maal taate dubbiin? Inda izin tusbihu haadhihi nubu'a, hogga san wanni Towraat jee sun dhugaa taate, wa mutahaqqaqa fi shakhsiyyati Ahmad wa diinil Islaam. Hiikkaa lamaa as jira. Yoo kara biroo deeman, akkanumatti Towraat ka'eetuma waman jirre takka, waanuma gartee abjuu takkaan nu gammachiise jechuu ta'e. Lakkii, kalimaa himdaa jechuun kun Ahmad jechuudha. Shaaloom jechuun kun Islaama jechuudha. Nabi Muhammadii fi Islaamummaa baasa yoo jedhan, haqiiqan tana. Masii galee, haqiiqan qabatamtuun lafa jirtu tana. Li'anna kalimata himda, jechi himdaa ji'u wa shaaloom ji'u kun, tu'addiyaani bidiqqa, dhugumaan wanni isiin kennitu kalimatay Ahmad wal Islaam jechuudha. Kitaabni Tooraa sun ka akeekee isaan maysuuf hedduu ijibbaatan. Ta'uu dide. Haqiiqan kana ta'e jechuudha. Shaaloom jechuun Islaamummaa jechuu. Masii galee, himda jechuun sun immoo Ahmad jechuudha jedhanii. وقد أكد عبد الأحد داوود، أبو عبد الأحد داوود، على أن أصول كلمة حمدة وشالوم، jechi lamaan kun, himdaa ka juu fi shaaloom juu، تدللان بوضوح على بشارة التوراة بمحمد صلى الله عليه وسلم. Jechi lamaan kun wanni qajeelchu Tawraat keessa akka Nabi Muhammad dhufu akeekamee jira jechuu, وبدين الإسلام، diin al-Islaam jechuu. Asii galee, akkana jedhu. ومن البشارات أيضا التي جاءت في التوراة، Tawraat keessatti wanni dhufe، في سفر أشعياء في الإصحاح 42 ما نصه: لترفع البرية ومدنها صوتها. Raareen hundi sagalee ol haa fuutu, magaalaan hundi sagalee ol haa fuutu. الديار التي سكنها قيدار، biyyi tun hundi sagalee ol haa fuutu. لتترنم سكان سالع، haa walaloo qara'u, anaashiida haa geeyraru warri Saalac qubatan. من رؤوس الجبال ليهتفوا، ليعطوا الرب مجدا، haa Rabbi guddisani. ويخبروه بتسبيحة في الجزائر. Maali dubbiin kun? وهذا النص واضح في التبشير بمحمد صلى الله عليه وسلم. Kunis amma Tawraat keessa jira. Nabi Muhammad akka dhufu Tawraat akeeke. فقد أشار إلى بلاد العرب. Tawraat amma hogga dubbatan biyya Arabaa haasa'u jira. Maal jedhe? وهي الديار التي سكنها قيدار بن إسماعيل. Qeydaar kun ilma Ismaa'il. Eessa taa'e? Biyya Arabaa tana taa'e. Masii galee, biyyi Qeydaar tun biyya sani. وطلب منها أن تبتهج، akka biyyi tun gammaddu Tawraat keessatti dubbate. والغريب، karra ajaa'ibaa، أن النص لم يكتف بالإشارة إلى قيدار بن إسماعيل. Nassiin Tawraat sun Qeydaar bin Ismaa'il qofa akeekeen dhiif، الذي هو جد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، akaakoo nabii khawlaan، بل إن النص جاء بذكر دار هجرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabi Muhammad Qeydaar qofa dubbateen dhiifne, biyya nabiin itti godaanullee hime. وهي المدينة المنورة، مدينة amma nabi hijiraatti bahe tami sun. لتترنم سكان سالع. Saalac jechuun kun maal? جبل في باب المدينة janiin, جبل سلع janii amma Madiinaa jira. Tawraat gaara kana dubbate. Masii galee, biyya nabiin hijira. وهو جبل في باب المدينة كما هو اسمه إلى الآن، وهو جبل سلع janiin. Afaan jaratti immoo Saalic janiin. Bakka nabiin hijiraatti bahullee hime, biyya nabiin qubatullee hime Tawraat. والنص السابق يلمح لنا، maal nu akeek؟ عن طريق التأمل، yoo qabanii ilaalan، والاستقصاء، yoo qacello hordofan, yoo dhugaa hordofan. لماذا استقر اليهود في المدينة؟ Maaliif yahudan Madiina galte? Gaafa nabiin Madiinaa dhufu bari ummata Yahudaa jira. Maaliif Yahudan bakka tana galte? Yoga xiinxaltee ilaal, naannawa Madiinaa san maaliif qubatan? Ilaa Khaybara ga'utti naannoo san qubatan. Maaliif asii galan ni beeyta? لقد كانوا على يقين بأن خاتم الأنبياء سيقطن المدينة. Wanni jarri kitaabarra qara'ee jiru, Muhammad qubsumti isaa biyya Madiinaa tana, nabiyyiin aakhiru zamaan ergamu sun qubsumti isaa biyya Madiinaa tana jechuu Tawraatirra qara'anii jira. Maal barbaadan? Ammallee akka shawwaduu biyya san qabannee ilmaan achitti horree nabiyyiin sun akka keenyuma ta'u jechuu. Asii galee namni jabaabaa namni fuula dura takhxiixa dheeraa kaayaa beeku. Naafi ati woma amma hogga mana kanaa gabbaan illee afaan wallaallee beeku. Maalitti gabbaanaan beeknu mana karaa kana yoo gabbaan. Namni Muhammad 50 as deemuu fi karoora kaayee fixee irra dalagan. Shuuf laal. Madiina gallee qubannee horree nabiyyiin sun akka nu keessaa dhalatu godhuu qabna. Masii galee akkasiif Madiinaa tana galan. Allatii min amaaraatihaa, alaaman biyya sanii mallattoonsi Jabalu Saali'i. Jabalu Sal'i kun biyya tamii argama? Barbaadanii Jabalu Sal'i kun Madiinaa ta'uu argan. Qubatanii, qotanii, oomishanii, naggadanii ummatuma biyya san guute gosa afur moo shan gurguddoo nabiin achi gale sallallahu alaihi wasallam. Masii galee al-mazkuuru cindahum fi tawraati kalbishaarati saabiqa fatamannaw an yakuuna minhum, nabiyyiin kun akka isaanirraa ta'u, wa fiihim, akka isaan keessa ta'u. Wa minal ma'luumi annahum xaalamaa khawwafu al-Owsa wal-Khazraj, Owsi fi Khazraj kana warra biyya san dur qubatu, Araba dur biyya san qubatu ka amma isaan deemanii irra galan kana gizee hedduu sodaachisan. Nabiyyii tokkootu aakhiru zamaan dhufa, isaan wajji taanee isin finna jedhanii, nuti immoo diin wajji qabna, isin ammoo amantii hin qabdanii. Nabiyyii sa falammaa jaa'ahum maa arafuu kafaruu bihi, ka Qur'aanni jedhu sun sani. Asii galee sayakhruju min beyni dhahraaneyhim fayatakhallasu minhum, isin dhabamsiisee nama isin fakkaatu hunda dachirraa duguynaa jechaanii turan. Laakiin nabiyyiin hogga dhufu maal gaafa duraatu akkas nuun jechaan turre, maa diddan jennaan, lakki sun kanaami jedhaniin. Warrummaan Arabaa sunuu jeeni barsa isin gaaf tokko nabiyyi akkanaa dhufaa sanii wajji taanee isin finna nuun jechaa turtan, amma nabiyyiin sun dhufee maa diddan jennaan, lakki sun kanaami jedhaniin. Kan nuti eegaa jirru sun kanaami jedhan. Diddaadha beeyte. Diddaa taatu malee eenyu si wallaalaa je, yaa durrii jamaalaa je. Diddaa taatu malee eenyu si wallaalaa. Laqad kaana al-yahuudu fil madiina, yahuudan madiinaa qubatu, ta naannawa madiinaa qubattulleen, ya'lamuuna sifata nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sifa nabii qajeelluma beekan. Wa qurba zuhuurihi, akka inni dhufuu dhiyaatellee ni beekan. Kitaabni isaanii waan tilmaamee jiruuf gadaan isaa akka dhiyaatellee ni beekan. Wa huwa maa yu'akkiduhu Ibnu Sa'din fi xabaqaatihi, Ibnu Sa'd Xabaqaat Ibnu Sa'd jedhanii kitaaba seenaa wayii qaba, bisanadin muttasilin an Ibnu Abbaasin maa nassuhu qaala kaanat yahuudu Qureyza, yahuudan Banii Qureyzaa, wan Nadiir wa Fadak wa Khaybara, hundi biyyi tana hundi isaantu qubate, yajiduuna sifata nabiyyi sallallahu aleyhi wasallam, sifa nabi Muhammad beekan, qabla an yub'asa, odoo inni hin ergaminiin dura akka gaariitti beekan. Wa anna daara hijratihi, biyyi inni itti godaanu immoo Madiina al-Munawwaraa jechuu beekan. Amma sii galee? Wa haadha al-amru daliilun waadihun min at-tawraati, dubbii ifaa ta'e tawraatirra, wa min al-waaqi'i at-taariikhi, seenaa qabatamallee, ala al-bishaarati bir-rasuuli sallallahu aleyhi wa sallam, nabi Muhammadiin gammachiisuu yaa. Haadhihi ba'du al-bishaaraati allatii waradat fi at-tawraat. Bishaaraan tun ta Tawraat keessatti dhufte waa'ee nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Waan kanaa olii laa yattasi'u al-majaalu, yerolleen nuun fuutu, kitaabnilleen nuun fuudhu, ka kanaa olii bal'ifnee finna yoo jenne hin ta'u. Wahiya tadullu dalaalaa waahida waadiha, dirretti namaa himti, alaa sidqi rasuulillaahi sallallahu aleyhi wa sallam. Waan reefu tuttuyne kana waa tokko xiqqishoo isinii odon ibsine bira dabruu hin fedhu. Biyya amma Filisxiin tun, biyya amma Beeytal Maqdis ja'an tuni, karuma gabaabatti biyyi tuni biyya eenyuti? Haqiiqaa taarikatti. Biyyi tuni, biyya amma Filisxiin ja'an tun, biyya eenyuti? Biyyi tun biyya Arabaati. Qajeellotti dhaggeeffadhu. Seenaa hedduu waliin laaqamaa beeku. Biyyi tun biyyuma Arabaati. Akkamittiin hin jirtu? Karaa gabaaban. Nabi Ibraahim alayhi salaam biyyi inni itti ergame toora biyya Iraaq tana. Gaafa san gaa biyyi addan qoodamne, Turkis ta'ee, Suuriyaas ta'ee, Iiraanis ta'ee, Iraaqis ta'ee, biyyi Rabbii walitti takka. Garuma boodaa kana akka keekatti adda nuu ciranii keeka godhanii beeka. Isticmaaraatu akkatti keeka godhee fixe biyya. Biyyi walitti takkitti. Laakiin jihaan inni itti ergame jihuma Iraaq kana. Biyya tana amma waluma qabatan. Namuu keenya jaan Ibraahim yoo fudhe, Turkis qabriin isaa nu bira jirti, kunis qabriin isaa nu bira jira. Homaatiimi nama qaalii irruma wal lolanii, har'a wal lolanii odoo rakisha ta'e namni maqaa dha'uu jiru san achuma bira dabri. Waggaa biyya san keessa da'waa godhee afaan wallaalee, da'waan itti jabaattee, uummanni mataa jabaatee wallaale, "Inni muhaajirun ilaa rabbii sayahdiin" je. Firraa godaani jedhanii, nin godaanaa je. Garam godaane beekta? Wahaajara min sawaadil Iraaq ilaa Filistiin. Iraaq irraahi Filistiini godaane Ibraahim. Amma si galee? Gaafa inni biyya Filistiin tanatti godaanu Ibraahim ummataa jira. Amma si gala afaan Oromoo? Ummata Araba aslii qubatee biyya tana taa'u jira. Hogga galu ummata kana gale. As booda ka inni Ishaaq biyya sanii argate. Ka amma abbaa Yahudaa ta'e kun Ishaaq dachii sanii irra dhalate. Amma si galee? Dachiin tun immoo duruu ummataatu irra jira. Gaafuma Ibraahim itti galuu ummataatu irra jira. Ummata san Ibraahimis hanga tokko da'awaatti godhaa. Luuxis hanga tokkotti ergame naannoo Ordon kana. Amma si galee? Ummata hin jirretti ergama namni. Ummata naannoo Ordon kanas ummataa jira. Asitti wanniitu ergame, eenyu jedhaniin, Luux. Ibraahim naannawa Beeytal Maqdis kana jira. Tuutti lamaan tun ilmaan adeeratii fi adeeraa fi ilma. Nabiyyummaa qabatanii biyya lamaan tana da'awaatti godhaa turan. Taarikhni akka fedhee dalagaa. Biyya Ibraahim gaafa itti gale san hawaasni qabatee irra jiru ka Ordon kana guutuu walitti Beeytal Maqdisiin namni jiru itti gale jarri kun. Nabi Luuxis achitti ergame qariyaa san irratti, Sazuum qariyaa jedhamtu. Gaafa kana ummanni kun Ibraahim dura biyya san jira jechuu mire? Akkasii mire? Ishaaq amma abbaa Yahudaa kunuu ganaa dachii tana dhalatuu deema. Hangi dachii tana ittiin himatan asi haanni. Isaaq dachii tana irra dhalate dhugaa. Dachii eenyu irra dhalate? Oromiyaa keessa dhalate jechuma maanansaa. Maal jechuu keessan? Irra dhalatuun dachii namaa kenniti. Dhugaa dhuftee qubattee irra dhalatte, haa khalaas, haati jiraadhu, jireenya hin falmine beek. Haqiiqan dachii ta maaliidha amma dubbiin beektaa? Irra dhalatuudhaan dachii falmuu yoo ka ta'u ta'e, tanuma amma harkaa nu qabdu tanatu. Eban nutuu harkumaa nu qabdii beek. Ammasii galee. Dachumatee jirati waa 100 mudata namni. Akkasumas namni keessummaan bultee dubbii ajabaati, afaan jabaatti. Keessummaan afaan jabaatu. Haqiiqaan kun akkana turee. Dachii tanarra tuutti tun dhuga qubatte, Isaaq achirra dhalate, Yaaquubis achirra dhalate, ilmaan isaa 11 san dachii sanirra hore, gadaa Nabi Yuusuf kana Misra baqate, ammallee achitti deebi'e. Haqiiqan isii tana. Furmaanni aboo bara dheeraa asirratti wajji horre, bara dheegaa walirraa fuunee walitti heerumsiifne, akkuma jedhamu kana walirraa fuunee walitti heerumsiifne, wal kabajnee haa jiraannuun waan warri dachiitii fi warri samilleen jaalatu sani. Seenaa duuba deebinee dachiin tun asliin ta eenyutii badala qoqqonnee wal fin'u, wal kabanyeetuma yoo wajji jiraanneen silaa waan bareeda. Amma sii galee? Ammoo lakkii tiyyaa ati ka'iin kunoo akka kana fidde, akka amma ilaa har'atti furmaata dhabee amata 60 70 ilaa har'atti deemaa jiru. Amatu wareegamni ruuhii, wareegamni dhiigaa, wareegamni daa'imaa, wareegamni dubartii, dulloota amatu irratti kitimaa irratti ta'u. Tarraa boodaa hunoo ta soomana dura dhaabbattee ammallee akka isiin jirtu Rabbumaa beeka. Beeraa ijoolleen biyya kanarra dhumte amata baranaa biyya takka gadaa dabre keessatti illee waliin madaaltu. Akkana hogga waa falmu namni, akkana rakkoon uumamte. Haqiiqan asliin akki kitaabni hatta seenaa, ani nama seenallee miti, ani waan kitaaba irratti kuni waanuma dirree taa'u, waanuma seenaa guddaa akkasillee qara'uu nama feesisuumi. Kanarraa waan hafee namni seenaa qara'u isin keessa yoo jiraate, ka barataa jirus yoo jiraate, ka barsiisaa jirus yoo jiraate, achi deebi'aa. Achirraa as laalaa. Waan sheeytichi barandaa masgiida Khadiijaa taa'u sun je'e sirrii miti takka, takka ammoo sirrii. Nagayatti. Subhaanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka.